عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi سبحانه وتعالى galanni haa ga'u. Rabbi nagaa walitti nu deebise. Rabbi سبحانه وتعالى waan fedhu dalagu ka gabroota isaa kana رب العزة والجلال. Duba Rabbi سبحانه وتعالى ilma namaa kana ni uume. Eega uume booda amrii isaa akka godhan godhe. Rabbi سبحانه وتعالى akka isa isa isuma qofa akka gabbaran, akkuma gartee isa yaammatan akkas fedha Rabbi سبحانه وتعالى. ولكن irra guddaan namaa ولا يؤمن أكثرهم إلا وهم مشركون. Akkuma Rabbi سبحانه وتعالى jee, irra guddaan namaa Rabbitti gartee qindeessu malee, shirkii dalagu malee hin taatuuf. ولكن ati gartee Rabbi سبحانه وتعالى muslima si godhee, ajaja Rabbii guutuu kee, bikka Rabbiin hin feene dhaquu dhabuu kee, الحمد لله jee, galata Rabbiif galchi. Insha Allah mee sagantaa banneetii namaaf carraa namaaf kenninee boodarra gartee dhaamsa gartee dhaamnu jira. Dhiyaadhaa jenna. جزاكم الله خير جزاء. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. Ayee, qoqol fuudhi, maal jette? من هو أنواري؟ Ee, Anwaar, live irra jirta. أنوار أنوار imo kee yeroo hedduu deebi'een irra seena. Akkam, nagaa? Akkam, fayyaa, nagaame? Imoo sirra seena. Ayyaa, الحمد لله. Yeroo hedduu deddeebi'een irra seena. اللهم صل على سيدنا shee Anwaar, akkam? Nagaa, fayyaa. Fayyaa. Nagaa. عفوا يا أستاذ، والله عفوا. Maqaan Anwaar juu kun yoo xiqqaate taraa 5 baatii kana bichaa keessanatti seenee jira. Eenyu akka ta'es hin beeku. Anwaar biraati. Nama lakki si gaafadha, nagayaa? Anwaar biraati. Ayyee, insha Allah, Anwaar biraati kasit deddeebi'u san Anwaar Beekeetiin biraati. jira. جزاك الله خير. See dubbisuuf yeroo hedduu dheebodhee taa'u ture. Ayyee. Na beektee jirtaa? Ee, Abdunaasir, si beekee jira bar. Somaalilaand irraa himi. Akkaram, falmataa naan jedhani. Ee, ka Abdunaasir jettee seenteemi. Amma Abdunaasir jeessii bee, falmataadha maqaan kee. Aya, falmataa, falmadhu, insha Allah. Maal jetteme? Gaafii qabdamoo? Amma live irra jirtaa. Wallahi. Insha Allah walitti deebi. Akkasii, dhiifama, dhiifama. Hayyee, Allah irra waan qabu gidee biraan sii dawwala, insha Allah. Aya, السلام عليكم. السلام عليكم. Asalaamu alaikum. Alo. Oh. Salaamu alaikum. Alaikum salaam. Shaanawaane. Naam. Gaafiin qaba. Haya. Gaafiin abba jaarsa kiyyaa fi ani duraan gisee wal barru maqaa maatii dhiisni maqaa addaa walii maqaa biraa walitti himanna naaf. Gisee wal bartan maqaa adda addaa walii himtanii? Innis maqaa dhalootaa dhiise maqaa biraa naaf hime, anis maqaa dhalootaa kan maatiin naa baate dhiise kaa hime. Isin lachuu maqaa biraa walii himtan? Alo. Na dhagaya, hin dhagaya. Amma immoo rabbi walitti nu fidee erga wal fuune immoo maqaa maatiin kiyya naa baate na waamii naan jedha inni. Duraan maaliif isin lachuu maqaa adda addaa maaliif walii baasuu dandeessan? Maaliif walii himuu dandeessan? Innillee maqaa biraa sitti himee atillee ka biraatti himtee maali sila hadafni kaayoo maaliif? Kaayoo maaliiti? Sila kan barre ka akka rabbi walitti nu fidu hin barre. Anis innis hin barre yaani. Akka rabbi walitti isin fidu waa yoo hin barre maqaa biraa walii himtan jechuudha. Hin barre ka ishee kan anis kanuma biraan ani garuu biyyatti nan qabaa waa maatiin naan hin waamu malee inni garuu maqaadhuma maatiin hin waamne natti himatee sani moo urga urga wal fuunee moo wajjin jiruu jalqabni aan amma mataa maqaa san dhiisii kan maatiin naa baate na waamee ani immoo maqaan inni duraan natti himate malee maqaan maatiin isaa baase waamu natti tolu dide. Yaani maaltu nurra jira maqaa biraa walii baasu kanarratti anaaf isas. Bari isin lachuu maqaa biraa maa walii baaftanii si jechuu jira bara. Odoo waliin barin maqaa biraatiin wal yaamuu qabaa namni? Maaliif ta'e dubbiin san? Sila anis hin beeku innis hin beeku kaa. Haa yoon beekne atis waan isan beekneef maqaa biraatti himte, innillee waan sin beekneef maqaa biraa sitti hime, akkasumatti gartee bishaan walitti yaa'ee jechuudha. Maqaa kijibuun gaarii miti, haraami. Namni tokko yoo wal bare maqaa sirrii walitti himuu qaba. Sigalee warri silaa'uu dalagaa warri wal janajjanu gartee wanni akkasiin barbaachisu maqaa dhugaa walitti himu. Isiillee maqaa dhugaatti himu, innillee maqaa dhugaatti himu. Deebi'ee ammaan tana gartee inni maqaa warra keenyaatiin na yaamin, atillee maqaa duraan kijibaa kee inni sitti hime san beeytaa sanuma fudhatee jira qaamni kee. Akkasuma akkasii miti. Akka ta'een nama maqaa maatii kiyyaatiin na waame malee maqaa. Amma duuba guyyaa keessaa maqaa maatii kiyyaatiin na yaamii jee gartee si cinqu jira. Akkasuma akkasii miti. Akkasii. Haya silaa'uu san maqaan duraa maqaa gartee hin taane maqaa warra maatiitiin yaame atillee na khalaas dhumatte, innillee maqaa kee warri sii baase sanii si yaamuu qaba. Dubbii akkasii gartee kijibuun hin barbaachisu. Waan akkasii irraa fagaachuu qaba namni. Warri kamma gartee isin daleeydan kana dalagu warra hedduu. Warri imma gartee onlaayinii irratti amma namoonni caqasaa. Nama iyyuu gisee wal baruu maqaa kijibaa walitti himaa san gartee dalagaa warra qilleensaati. Ayyee gaafii biraa qabdaa? Yaani maqaa maatii isaa baaseen yoo waame yookaan inni natti himatan hin dhiisa jechuudha. Kan inni sitti hime san ka gartee hin fedhu ka warra maqaa kee maqaa warra keenyaatiin na yaame yoo siin jee maquma warra isaaniitiin yaame ka inni gaafa kaan si kijibe san gartee gidaaraan dhahi san dhiisi khalaas hin ta'a dhumatte. Ayyee ani yoo maqaa itti himadhe saniin yoo na waame haraamummaan hin jira yaani ani immoo kanuma itti himadhe san hin barbaada. Ati katti himatte san feeta maqaa duraan itti isatti himatte san jaalatta? Umaatii miti jaarsi maqaa bareecheellee gartee ka biraa baasuu ni danda'a jaartii fi ati maqaa itti himatte san yoo gartee si yaames ka warra keessan si baase malee ka gartee ati itti himatte kanaan na yaami jetteeni san yoo si yaames umaa rakkoon qabu. Akkas. Ayyee sheeka galatooma gaafii biraatti jechuu danda'a. Itti daadhu ayyee. Ha? Gaafadhu gaafadhu itti da'i itti da'i. Gaafin ishee kan maatii kiyyarraa erga fagaadhe gara waggaa 7tiif 6ti maatiin immoo kottu galii si arguu barbaada naan jedhanii gizee hundennaan dawwalu natti kalas qalbii cabu ani immoo asii abbaa manaa wajjin jiraadha galee laalee deebutti immoo waraqaa eeyyamaa hin qabu biyya Suudii kana keessatti kanaaf ani hoo asii galee isarraa fagaachuu jiruun kennan jeeqamti biyyatti immoo galuu du'atu jira gaafa guyyaan nama galche malee hin galamu maatiin kun yoo kottu wal agarra naan jedhan immoo hin gala hin galu sumaa jedhu yoo waggaan natti dheerate yaani haqni jaraana qaba. Ati maatiin koottu si yaanne gali ja'an, jaarsi kee yoo kam ja'a? Jaarsi kee anuma bira taa'e ja'a? Maatiin koottaa galaa, anaaf isaan koottaa wal arginaa, kalasii jiruun duniyaa ammayyaa Haaya, miti. jaarsi kee yoo maal ja'a? Yookaan nutu du'aa yookaan situ du'aa Khalaas, wal arguu san nuu qabnaa galte? jedhu. Annummoo akkitti gallu hin qabnu, asii galuus hin barbaanne, waraqaa eeyyamaa immoo gallee deebi'uu hin dandeenyu hin qabnu waan ta'eef, gaafuma San Rabbi nuu nu galte galche obsi. gallannee siinna nu ati. Na dhaggeeffadhu, san galte, jaarsi kee maal ja'aan siin jee? Waan isin ji'uun eela caqasime. Jaarsi kee yoo maal ja'a? Ni galla ja'a moo ni teenya ja'a? Jaarsi kiyya hin galla sin jedhu, hin gallu sin jedhu, yaani nu gaafa Rabbi nu galche malee akkamitti galla? Hin gallu. Khalaas gaa, Maatuma gaafuma teenya. Rabbi isin galchee galtanii dalagadhaa, khalaas. Intaa lamru. Jaarsa keetii hojii eega jiraattee kophaa deemuun taatu, gaafa gartee jaarsi kee Yaani jarri ani hin gala hin gala dheetuma qaxara, haqni jaraa nan qabu. Hee? Ani hin gala hin gala, inshaallah hin gala, osumaa dhumaatidhaan waggaadhuma waggarraa waggaatti Ati inshaallah hin galaa yoo jetteen dilooytu, inshaallah hin galaa yoo jetteen baallama akka diideetii miti, inshaallah san irraan dhiisini. Gaafa gartee jaarsa keetii hojii isinii mijaawee ni galtan, yookaan kophaa galuu hin dandeessuu jaarsa kee suudii dhiiftee akkasi hangasumaa, inshaallah. Galatoomi. Ayyee ayyee sheeka, galatoomaa jira. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Aloo. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sagalee ol fuudhi, sagalee ol fuudhi. Si dhaga'uutti hin jiru. Aywa. Sheeka, gaafiin qabaa. Beekaa keessa suuta dubbatta. Ol ol fuudhi, gaafii gaafattu gaafadhu, yeroon fixin. Itti fufi gaafii ta'e. Gaafii iddirii biyya keenya amma namni walitti qabamee iddirii qodaa bitatee gisee qodaa Qodaa kam? Sargii fa'i, qodaa du'aa fa'i walitti bitata Amaaraa. Mee dhaabbadhu, dhaabbadhu, mee iddirii qabnaa jette, Amaaraa hojii qabdanii? Iddiriin kaafiraa Iddirii hojii? jedhanii uummanni. Aywa. Iddirii kaafiraa hojii qabdan, qodaan ati jettu kunoo maali duub? Iddirii jechuun mi'a yaani kan gisee nama du'e fa'i, waan akka akaafaa, qottoo fi qodaa siinii namni walitti bitatanii lafa kaatan dukkana kana fa'i. Akaafaa fi dongoraa fi kana cufaayyee, qodaa, qodaan san maal re? Qodaan maal? Qodaa san fassarka. Maanaa isaa himi mee. Jechuun qonna keessaas ni qaba, waan akka siinii, waan akka burcuqoo, gisee sargii fa'i ta'uu, gisee du'aa fa'i. Haya, meeshaa iddirii akka jirutti, hayyee. Dhaabamee waan Hayyee. tokko tokko godhamu. Meeshaa iddiriiti, hayyee. Haya, itti fufi imma gaafii ta'e. Itti fufi, hayyee, meeshaa iddirii uma ji'ati. Waan balaa qalaa wal bika takkatti. Meeshaa Aya, iddirii. Yaan Haya. Meeshaa iddirii kana uummata kaafiraatii wajjin walitti sanarratti immoo yaani minaantu kennama, namicha du'e sana maqaan mazaggabame minaan kubbaayyaa 2f cinaa birrii 1 wajjin kennama. Namni iddirii kana keessa jiru laazima kennuu qaba. Yaani achitti maqaan mazaggabamee fuudhama. Mee kun akkamitti ilaalama? Iddirii tana kaafiraa hojii hoyta seetan, qabrii si dheeyxanii mire, kaafirri hoyta du'e iddirii teessanirraa? La, manatti minaantu geeffamee, achitti dhaqanii nama du'e irraa, nama irraa du'e kana eebbisanii achumatti minaan kennan. Aya, Saantimaa wajjiniin. Kalaas, na dhaggeeffadhu amma. Iddirii ja'anii, afooshaa ja'anii kaafiraa wajji walitti godhachuun hin jiru shari'aa islaamaa keessa. Maaliif jennaan, iddirii fuutee kaafirri wayita du'e qabrii isaa dheeyxa. Qabrii kaafira nama du'e, walau abbaa kee yoo ta'e, walau ayyoo ta'e yoo taate, kufriirra yoo duute, qabrii sii dhaquun haraami. Maaltu daliila yoo jette, hadiisa rasuulaati. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi gaafa gartee Abi Xaalib du'e, abbaan Ali ibn Abi Xaalib, abbaan Ali ibn Abi Xaalib wayita abbaan isaa du'e, adeerri rasuulaa Abi Xaalib wayita du'e, waan jeen rasuulli salawaatu Ali ibn Abi Xaalib ergamaa rabbiitii waan jeen, Ali ibn Abi Xaalib radiyallahu anhu rasuulaan salawaatu rabbi islaamu alayhi waan jeen, adeerri kee gartee mujrimni du'ee jira jennaan, deem fuudhii awwaalii jeen rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Deem awwaali abbaa kee. Abbaa isaa fuudhee awwaalee deebi'e. Eenyu? Ali ibn Abi Xaalib. Yoo namni awwaalu hin jirre, abbaa kee fuutee awwaalta. Kana alatti Qabrii gartee hin dheeyne Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi, walaa taaziyaa walaa qabrii. Tanaafuu nama kaafira yoo gartee adeera kee, abbaa fedhe haa ta'u, eessuma kee haa ta'u, kufri radduunaan qabrii hin dheeytu. Idan iddirii afoosha jaanii kaafiraa hojii, kaafira gartee kaafiraa hojii afooshaa taa'uun hin jiru. Waaqeffataa hojii afooshaa taa'uun hin jirtu. Si galu jiraami? Namni muslimaa wanni isaa kophaa kophaa, wanni akkasii hin jirtu. Wannummaan dura gartee afoosha jaantunuu hin jirtu shari'aa islaamaa keessa. Namni wayita du'e fuudhanii waan waalanii galan. Warri taaziya je'ee sharaa dhaabbatee torbaan 2, torbaan 3 taaziyaa taa'u hin jirtu shari'aa islaamaa keessa. Faatuu haatu burhaana kun daliila fidaa. Daliilli tokko hin jiru. Taanii warra gartee sharaa dhaabbatee taa'ee warra taaziyaa irraa qoonqoo nyaatu wali qabamiinsa kana nama boochisutti ilaallaa, akkas jee Jariir ibn Abdullah Albajali. Jariir ibn Abdullah akkas jee. Tanaafuu mamnu'a. Deem kara gartee wanni kana laali. Shaadam Tuulaatii fi ulamaa'een gurguddoon, akkasumatti Sheekh Musaa Su'aalaatii fi Sheekh Usmaan Durrii, ulamaa'een gurguddoon tun ganda taaziyaa ganda isaan jiran namni yoo du'e awwaalanii madda galan. Taaziyaa wanni jaamaan jiru walaysa biddaliil walaa afooshaa godhachuun dhiisiyu. Wanni afoosha jaanii gartee tatta'anii caphanii warra maarreetiif nyaata kannanii, warra maarree maarree geessanii kanaaf maallaqa achi geessa, haadaa kullu aadaa aadaa waa laayisa fi alee daliil. Daliilli tokko hin jiru. Daliilli tokko hin jiru. Daliilli tokko hin jiru. Akka gartee warri ammaan tana gartee wayita irrechi haraami jaaniin fidaa jaan, gartee isin warruma sheekotuma qulleensarraatu kana jaa jaan. Kunoo deengadda gartee guyyaa jimmataa Shee Adam Tuulaa irrecha irraa fatwaa godhe, akka inni shirkii ta'e. Maadaa akkam jettan ree? Ayyee, akkam jettan? Kulliin namuu ni beekaa jechuudha. Namuu ni beeka. Akkasii uktii, sii galeemi. Jazakumullahu. Gaafii koon qabatte dabaladhu. Dabaladhu. Haloo. Dabaladhu, itti fufi. Haloo. Gaafii waa'ee zakaarraa gaafadha. Zakaa yaani fira ofiitti kennuutu gaariidha jedhani, garuu fira ofii warra gariibaa kana kennuun hin ta'a? Zakaa namni kannaniif Suufiyyaa gariibaa kana. Suufiyyaa gariibaa maal jette? Yaani zakaa jechuun zakaa nama fira ofii ta'e warra gariibaa jechuudha. Warra shubbinaa, warra gariibaa kana kennuun hin ta'a? Dhaggeeffadhu, zakaa warra kannituuf sitti himna. Zakaa namni kannituuf yoo fira kee ta'e, fira kee yoo ta'e, adeera kee yoo ta'e, aboo ta'e, adaadaa ta'e, abbeera maal kana kana, yoo isaan waan takka hin qabaanne, miskiina ta'an, zakaa irra baasuu ni dandeessa. Achi lafa kaa'e. Ilma adeera keetii, ilma maalii maalii oofe. Yoo isaan waan takka hin qabne, nama salaatu yoo ta'e ni irra baafta. Nama ibaadaa godhu irratti baafta zakaa. Zakaa nama ibaadaa qabu irratti baafta. Fira kee ta'us, fira kee yoo hin taanes. Akkas. Nama gariiba gartee waa takka fiifuu gartee asii waa shubbisu zakaa maal itti kennan? Deemee haa shubbisu. Akkasii. Salaamu alaikum. Qoy, gusta winoo gaafata. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aya. Sheekh Anwari. Naam. Eh, Ida keessa ida gama. Akka jaabaa dhagayamaatti fufi. Aya, gabaabseetumaan gaafii dhagate. Gaafadhu. Laalla, kanaan dura jechuun niitii takkaa wajjin wal barreetii, niitiin sanis namaatu baatii 2 booda jechuun nikaa godhachuu deema, ni beektaa? Namni isii nikaa godhachuu deemu kun biyya alaa jira. Baatii 2 booda nikaa si godhadhaa jira. Anaaf isiin hangasumatti wajjin haasoyna, hangasumatti naaf isii walitti hidhamne. Inni baatii 2 booda dhufeeti nikaa godhatee jechuudha, odoo naaf isii walitti hidhamne jirru. Akkasiin namichi kun biyya alaatirraa maallaqa wayyaa fidee dhufe, ni beektaa? Maallaqa isa wajjuma nyaanne, nutuma nu sadeenuu jechuu. Wajji nyaanneetuma san booda namichi jechuu dhagee hiikeen. Deebinee naaf isiin jechuu gaafuma inni hiiku sanii nikaa wal godhanne. Gizee nikaa godhan nikaan kun hin ta'uu jette ati yeroo hedduu sin hordofani beektaa. Akkasitti biyya Suudii kana dhufne ni beektaa anaaf isin. Biyya Suudii kana dhufne anaaf isinis jechuun adda baane jechuun san booda Suudiitti adda baane. Amma isin maal jetti maallaqa kana kiyyaa naa kennuu qabdaa jetti. Agartee Suudiitti dhufne kun. Anis maallaqni kun keetii miti kana michaatiin jaan wanti kun mee akkamiin ilaalama ishee. Duraan dursee waan jechu jirtu gurbaan biyya alaa jiruu fi isiin akka wal fuudhan akka nikaa wal godhatan adda fixatanii jiranii akkasiimi. Gurbaan ala jiruu fi biyya alaa jiruu fi isiin akka wal fuudhuu deeman wajji fixataniiti baay'ee takka booda nikaa akka wal godhatu deeman himte akkasiimi. Baatii lama booda nikaasi godhadhaa jeen. Baatii lama booda. Sanitti walitti daamneetu hojii beekta. Naa obsi naa obsi. Baatii lama boodaan nikaasi godhadha jeen ati hanganuma dhuftee janajjantee isii tanaan wal bartee moo moo oduma gartee gurbaanuun barii wal beeytan isii. Anaaf isin gurbaa dura ol beena. Okay, gurbaa dura ol beeytan isin lameenuu duraanuu wajji gartee wal jaalachuu turtan odoo isin lameen wal jaalachuu jirtaniiti gurbaa alaa kanallee isiin gartee na fuudhii fi gartee kanaan walii galtee jechuudha. Jidduma baallama baatii lamatti baallameef sanuma anaaf isin jidduma san keessa wal bare seera. Akkas jiikaa duraan wal beeynan jiinkaa duuba. Laal isaanii isii gartee gurbaa alaatii wajji haasawitee baatii lama booda wal fuuna nikaan si godhadha jeen jidduma nikaa odoon godhatin tanatti ati barte isii. Haya gizee bartuu akka gartee qaadhimaa qabduuf kana sitti himte. Sitti himtee jirti. Haya sitti himtee atillee. Inni hanga san nikaa irraa hin qabu baatii lamatti waan baallameef jiruuf jecha natti himtee jirti. Namaatu baatii lama booda akkanatti nikaa na godhutti deemaa biyya alaatti dhufee jettee naa himu turte. Haya si himu turte. Idan duuba ati dhuftee gartee gidduu tanatti woosan nurraa dhiisi jettee isii wal barte jechuudha. Isii wal bartee badii walitti daleeydan namni san dhufee gartee akkuma jeetti baatii lama booda dhufee nikaa godhate. Baatii lama booda dhufee nikaa godhate. Nikaa godhate. Fuudhee gartee maallaqa as kenneef. Maallaqa kenneef kana akka gartee isin lameen waliin jirtan dhaga'ee maallaqa saniis kenneefi eegasii keette akkasiimi. Maallaqaas kenneefi maallaqaas kenneefiiti. Akkasii san booda hiikeen bas. Hiikeen isin amma maallaqa inni kenneef saniini Suudii dhuftan waliin. Maallaqa isaa kanaan Suudii dhufne. Aya na caqasi qajoollotti. Qajoolloon na caqasi. Duraan dursee awwalan waan gartee namayyuuf gorsa taatu takka irraa dubbanna. Waan nuun jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi laa yaxtubu rajulu alaa khixbati akhiihi jee. Namni tokko yoo intala takka gartee niin fuudha je'ee intala warratti ergatee warraan baatii takka booda baatii lama booda miciyyoon tun qaadhimaatiyya baatii takka booda baatii lama booda nikaan godhadha je'ee warratti yoo gartee miciyyoonis walii galan namni biraa gubbaarraan dhufee isii tana dubbisuun haraam alee ganaatti hidhaamuu dhiisi ta magaalaatti hidhaamuu ganaadha dubbisuun haraam alee hanga namni san dhiisutti yookaan namni san yoo dhiise je'ee qaadhimummaaf barbaaduu qaba haadaa mina shari'aa laal dubbiin gartee badiitti dalaguudha odoo badiitti dalaguu duratti dura gartee qaadhimaa namaa janajanuun ni jirti hin jirtu jaartii namaa hoo janajanuun ni jirti hin jirtu dhorka qaadhimaa namaa eega janajanuu si dhorkite shari'aan jaartii namaa janajanuun min baabi lawlaa sanii ol haraami dhorkaadha jechuu idan as deebi'i amma isiin dogongora guddoo dogongora guddaa isiin qabdurraa fakkeenya isiin sitti himte eega isiin sitti himtee ati gartee akkanaa'ee akkas taanaan istoop jettee irraa dhaabbachuun malte hin dhaabbannee san gubbaan badii hojii badii hojii walitti daleeydan sanillee gartee deebi'ee gurbaan dhufee nikaa godhatee waan kana dhaga'ee gurbaan hiike gurbaan hiike maallaqa san maallaqa gartee maallaqa illee kanneefiiti gurbaan isii tana hiike. Alaa kulli haal, takka ta duraa duraan dursee ati gartee wanni gartee dogongorri ati daleete mucayyoo waliin bartee deebitee badii dalaguu san mamnu'a, dhoorkaadha. Sanadhaa fi irraa toobatta. Maallaqa, dubbii maallaqa san sii deebisa. Maallaqni isiidhaaf kenname, atillee waan jetteen gurbaan kun maallaqa isiidhaaf kenne. Mucayyoo tana hiikeeti, eega hiike booda maallaqni kun maallaqa maariisii taa yoo fedhees, maallaqni kun yoo fedhees mucaan kun tirfii godhee kannaaf, maallaqni kun kasiiti. Mucayyoon tun zinaa gooteen finne. Dhaggeeffadhu. Maallaqni kan maaliitii miti. Maallaqni kan maaliitii miti. Maallaqa manaan bitadhu jeeti. Maallaqa kana dur gizee dhufu san kanneef deem baankii kaayadhu jeeni, manaan nu bitta jee kaayeef. Namichi bakka manaaf hin feene, bakka fudhadhu jeeni biraa kuti. Maallaqni san. Egaa manaan nu bitta jee kaayee, maallaqa kana fudhadhu jeeni biraa kute, akkasuma boksii miti. Maallaqni ka gartee ka gurbaatii miti, maallaqni kasiiti. Eega maallaqa baankii kaa'e mana nuu biti jeeni, eega si dhiisee fi fudhadhu jeeni dhiisee yoo deeme, maallaqni kasiiti. Kanaafuu maallaqa sii ati nyaachuu hin dandeessu. Gabaabdutti. Maallaqa bahu wanni inni sin jiru maallaqa ayyee isheetti hin dheeressu. Inni uumaa dheereyse, adda siyaa baatu, adda siyaa baatu, rakkoon qabu. Ati maallaqni san keetii miti, ka namichaatiin je'eenii maallaqa kiyya naa kanni jettee ka suudiitti dhayne. Akkasii moo akkasii miti? Atis maallaqa kana karaa nagarree rabbiin jaalatutti waan hin fidinii jecha maallaqni kun keetii miti jee. Amma laal, ee dhugaa, amma wanni takka beektaa, ati immoo eegi jirtu isiinis gartee akka maleetti gurbaan kun nikaa godhatee wajji rafee maallaqa kanallee dhiiseef. Maallaqa kanallee dhiiseef. Maallaqa kana eega gurbaan kun dhiiseef, fedhinnaan dhiiseef, kanneefi maallaqa as dhiiseef. Wajjuma rafu. Maayet? Jidduma inni naa dhufee jechuun wajji rafu sanis nutis wajjuma rafna, ni beekaa, badii waluma daleena. Na sanirraa hin je'anis maallaqni kun keetii miti. Galee karaa gaa likkitti hin finne atiis. Saniifuu keetii miti maallaqni, kanuma namichaatiin jeen. Ayyee, kanaafuu hin kafaluudha. Saniifuu hin kafaluudhaan. Alaa kulli haal, duraan dursee isiin si wajjiis isaa wajjiis badii kasii dalaguun kabaa'ira, dilii gurguddoo, zinaarraa zinaa hamtu. Atilleen odoo beeytuu intala tana gartee ega gurbaan nikaa godhate irraa dhaabbachuu male, wayita gartee gurbaanuu jaalatee irraa dhaabbachuu malte. Walaakin immoo maallaqa kana sigalee isiin nikaa godhan shubahaallee taatu, coontuun jaahila, shubahaallee taatu, nikaan godhame, nikaan godhame deebi'ee hiikee maallaqa kana dhiiseef. Tanaafuu maallaqni maallaquma siiti kara fedheen dhufe. Ayyee, taate gaafii gabaabdu akkas gaafadha ammas, yoon si dheereesse dhiifama. Gaafadhu. Sheekha, laal, wanti kun anaa xiqqaa jechuu, anaa amata 5ti ni eegalee, gizee ummaan tiyya naa himtu jechuu. Dhiiba keessatti gizee rafu ni na canaannaqama. Ilaa ammaan tanaa ni na canaannaqama, garuu gizee na canaannaqamu kana jechuu aniif hin dhaga'u, ni beektaa, nama na bira jiru naaf hima. Innaa wanti kun akkami dawwaan isaa? Jechuun ijoollummaa irraa si eegale. Ijoollummaa irraa ni gizee ummaan tiyya naa himtu ijoollummaa irraa si eegaleeti. Amma garuu waa tokko waan akkana garree natti hammaachuu fadhuuta akka gizee rafu. Okay, waan gootu. Aniif quban qabu. Okay, waan gootu, guutumatti gartee akka wanni kun si dhiisu yoo ka barbaaddu taate, bi'innillah, insha Allah, rabbiin gartee sirraa fuudha. Guutumatti waan gartee daleeyduus, badii daleeyduus dhaabii, toobaa gama rabbii deebii, zikrii heddummeessii, salaata salaatii, salaata leeyliillee salaatii, zikrii heddummeessii. Wanni kun gartee waan akka gartee shayxaanaa hojii waliidhaati sigalee akkana nama rakkisuu kana. Tanaafuu hanga dandeessu zikrii heddummeessii, shayxaana ofirraa ari'uu tataaffii godhi, badiirraayis qulqullaa'i. Insha Allah akkas godhi, biidnillah si dhiisa guututti, biidnillah. Lannahu quraana wanni gahaan jiru. Galgalallee gizee raftu laal, ammaas galgala gizee raftu, galgala gizee raftu qul a'uudhu binnaas, qul a'uudhu bil falaqii fi qul wallah qara'iitti tuttufi, qaama kee harka kee dira tuttufi, mataa irraa eegali dibadhuuti, zikrii godhadhu, raf. Insha Allah, biidnillah si dhiisa, biidnillah, yoo rabbi jedhe. Insha Allah, galatoom sheekha, galatoom. Ayyee ayyee. Assalaamu alaikum. Ah. Halo. Oh, assalaamu alaikum. Si dhagayaatti fufi. Halo. Ah, Halo. siin dhagayaa bar. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waan dhaga'amaami. Ni dhagayamaatti fufi. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Bara sheeka egaa waggaa meeqatti isinii daawwallaa nu seenuu dide mutaakidima godhuu dadhabnee amma rageesnee. Amma mutaakidi ayyeetti fufi amma. Amma mutaakidii. Inshallah. Sheek gaafni xiqqoo isin gaafatu fedhallee namni tokko abbaa manaa fakkeenyaaf kanaaf abbaan manaa kiyya qadaruma rabbii tira wal ta'ii hin qabnu beektanii. Fakkeenyaaf namni tokko abbaa manaafis tahee haadha manaafis tahee garuu yoo wal hiikullee barbaadee gibbii tokko keessa taa'ee ilmoo ofii guddisuuf zambii kana haadha fi manaa fi abbaa manaa kanallee ilmoon keessaa hin qabdu. Gibbii tokko keessa taa'ee yookaan mana tokko keessa taa'ee ilmoo guddifatee shari'aan islaamaa maal jedhu wal dubbisuu baatee waliin oodee Jaarsaa fi jaartii yoo wal wal ta'u dubbisan immoo hamarratti akka wal geessan wal miidha. Na dhagaye. Jaarsaa fi jaartii walii galuu dadhaban ilmoo jira. Ilmoo isiin ilmoo tiyyatan ani manuma ruumuma keessa taa'ee ruumii takka keessa taa'ee innilleen achi harafuu anilleen gamanaan taa'a. Ilmaan kiyyaa hojii yoon caljee ilmaan kiyya guddifadhee yookaan inni isan dubbifne. Akkasimi. Ishee kan amma fakkeen an amma ilmoo takka biraa anumaa nama birootu osoo hin ta'in fakkeenya birootu osoo hin ta'in anuma an ilmoo takka dura irraa qaba an isaa wajji kara waggaa afuritti hin salaatu hin soomu sheeka umma kana jedhee isinitti mun danda'u kun hundinuu hojii rabbiiti inshaallah rabbi haa qajeelchuu ammallee immoo ani ammallee ilmoo biroo garaa qaba kanarratti immoo ani jiraa du'ee kiyya bakka maratti na quban qabu jechuudha. Yoo isa wajji nagaa buuse waan namii dhufu ulellee jechallee gochallee nama hundaa waan namii dhufu ilmoon kiyya immoo kana keessa zambii hin qabdu ruumii tokko keessa seennee akka ilmoon teena nama nu yeroof jechuudha. Ruumii tokko keessatti waliin dubbifna osoo hin jenne innis ilmoo ofiitti gaarii oola anis ilmoo kiyyaaf gaarii oola yoo jiraanne shari'aa islaamtitti wanti kun akkamii. Duraan dursee yoo gartee kan maati jettu nama hin salaanne nama waa takka hin jenne nama ibaadaa hin qabne yoo taate san amrii teessan qaadiitu laala. Qaadiin laala. Si galu jira. Namni kun nama hin salaanne nama ibaadaas hin qabne akhlaaqa hin qabu akkanaa yoo dubbannes uleedha maali waan akkana kanaa kana waan Wallahi haramni na dura goshee waan dhara isarra kaa'e inni abbaa mana kiyyaati qaama kiyyaa wanni wanni islaamummaa takkarra garuu hireen gisee takka takka bakka hin taane illee nama dhaabdi wannuma takkarra waan miidhaa malee waan gaarii irraa hin argu an obsillee obsillee hanga dabree alhamdulillah garuu waan naa godhu rabbuma beekaa rabbiin yeroo tokko tokko nama fattanuuf jedhee nama hin taane bira gar nama qaba alhamdulillah itti fufaa keessa. Akkasi tanaafuu insha Allah beeytaa waan kana laaltee qaadiin isaas dubbisanii aboo ati ibaadaas godhi akhlaaqa gartee toli ulees dhiisi sigalee je'ee qaadiin itti dubbata yoo ni dida qaadii gartee murtii siif godha sigalu jiraame akkasi akkas insha Allah. Yaani waliin oodaa akkana jechaa gibbii tokko keessa jiraatuun hin ta'u jechuudha. Jechuun oduun hin dandeessu oduun hin dandeessu oduun inni ulfaata yoommoonni ibaadaa fi kana kana hin qabaanne yoo ibaadaa hin qabaanne an sin dubbisuu si wajjin galu jechuu ni dandeessa ibaadaa hanga salaatutti hanga salaatutti. Ani ilmoo fi malee sheeka ilmoo isaatiif ka ammallee garaan jiruuf ilmoo isaatiif malee an safaa isaa ba'uun barbaada dura dhalattee safaa isaa ba'uun barbaadu garuu ilmoon tuni abbaa malee xiqqoo haga yeroodha hin jabaata haa di'aniin guddisa ilmoon tiyya foon kiyyaa beeytaniin guddisa garuu immoo hin jabaata biyya ormaa keessa nu jiru jechuudha. Kanumaaf malee waan biraan inni tokkoffaa nama amantii islaamaa hin qabne jiraataa bara hundaa'uma rabbiin jibburratti isa arga waan rabbi akkana. Aya rabbi haa qajeelchuu akkasitti itti himi itti dubbadhu akkana yoo gartee waan kana hin dhiifne waan gartee karaa rabbii irratti hin deebine asii hojii jiraachuu hin danda'u jettee diniin itti kennuu dandeessa. Dubartiin beektaa qabuu nu dandeessi jaarsa. Akkas rabbi si haa gargaaru. Akkas godhe inshallah. Amiin inshallah. Ammallee gaafii lammataa maazarii fi waggaa 2 dura du'anii jiranii an garuu yeroo sana akkatti sirriitti waa'een shari'a islaamaa kun naan galle beektanii. Garuu hamma haga hubadhe maazarii fi ramadaana dura dhukkubeen dhageettanii. Hin dhagayaatti fufi. Maazarii fi waggaa yaani ramadaana dura ganaa ramadaanni ji'a 4 hafa jechaa dhukkubee liqimsaa dadhabanii homurra hin dhaabatu gisee takka takka aannan bichaan irra dhaabata. Akka tasaa tasaa ta'ee aannan milaa gadhaan akkasitti waan xiqqoo xiqqoon obbaasanii beektanii homuu garaatiitti irra hin dhaabatu. Eegas yoo ramadaana kanallee maazariin tiyya Allahu alam hanga guyyaa 2 yookaan 3 soomte. Hin soomne akkuma jirutti hin soomne jechuudha. Eegas ramadaanni ba'ee shawwaaliin keessa bulii 10 wayiitti duuteeti. Rabbi jannata si haa gammachiisu. Sooma kana irraa soomna moo akkam? Sooma gartee hin dandeessu ni dhukkubaame dhukkubni itti jiru kun dhukkubaa akkami? Dhukkubni kun qoonqoo cufee wanni takka isirra hin dhaabatanii bishaan midhaan qoonqoorra gadi hin taru wanni hundinuu irraa dacha'aa irraa dacha'aa isiin dakanaan hin beelofti midhaan qoonqoorra sii gadi hin taru. Qoonqoma kana cufe. Garra isii midhaan hin taqabbatu. Akkamiree dhukkubaa akkamiree? Fatwaa godhuuf nama Qoonqoo cufe sheeka qoonqoo liqimsaa dhoogge liqimsaa. Oo gororroo tana gartee nyaata wanni nyaata gadi hin fudhatu waan akka aananii yoo gad seenu malee. Liqimsaa gadi hin fudhatu. Akirra deemee sababuma kanaan dhibee biroo kan waa takka of keessaa hin qabne sababuma liqimsaa kanarraa kalas ji'a 4 bichaa dhukkubsattee humna san amri rabbiitti dhufte hommuu isii gadi hin taran bishaan gurraachi gadi hin taran. Inni akkasitti hangam takka hangam takkaaf amata meeqaaf? Laa amata baay'ee dhibamne ji'a 4 bichaa dhibamte. Ji'a 4 bicha soomanni irra dhufe soomana irraan soomanne. Soomana hin soomanne. Soomana kalaayee akkana ji'a 3 4 hafuu dhukkubsee soomichi baaftee shawwaaliin bulii 10 duute. Egaa soomana keessaas dhukkubu turee mire? Sooman keessa akaamira dhukkubi kaa duraa dhukkuba ture san dura Alaa kulli haal. Olfinnee maal jenne Alaa kulli haal. deddeebifnee amma oo jennu achirraa soomana kaamira akkasuma dhukkubaa ture. Ayyee wanni jiru hedduurra wal khilaafa masalaa tanaa man maata waalee siyaam falyasum anhu waliyyuhu hadiisa jedhu nama gartee soomanni irra jiru waliyyiin irraa soomanuu aanaan irraa soomanuu tanarra wal dhaban ulamaayin. Warri garii soomanni kun soomana qodhaa soomana gartee qodhaa nadriidhaa ka isiin qodhaa gootee waajiba namni isii irraa soomanuu qabaa jaan. Soomana kaan immoo ififuu dhukkubsattee jirti soomana waajiba yoo ta'e ififuu dhukkubsattee jirti akkamitti irraa soomananii jaan. Durra wal dhabde ulamaayini alaa kulli haal yoo irraa soomananis umaatii miti. Akkas Allahu alam. Irraa soomudha jechuudha inshaallah. Akkas. Asalaamu alaikum. Alo, salaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullah. Salaamu alaikum sheek. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ifoo sagalee kennaa qabdu. Sagalee akka bu'uun hin jirtu. Gaafadhu. Gaafii tokkoon qaba. Gaafadhu ayyee. Abbaa mana jaarsa kootiin wal dhabbiin qaba. Hin dhaga'amu. Dhaga'amaatti fufi. Siluma akkina walitti dhufne waa'ee nikaa haaromsifachuu irratti walii galleerra achitti. Kanaan booda immoo inni ergi walumaan turre adda baane yeroo inni biyya jira anas hin jira waggaa 2 dalagee yoon galuu jedhu waan hin dalageetti erge kanaa hojii naa oolche hin jiru. Ni dhaga'ama miti. Waan dalayidetti ergite maalirra oolche? Wanti irra oolche hin jiru yeroo nan gala jedhu. Ayyee. Asiin hin galinii omtii qajeeleen jiru achii dabaladhuu hojjedhuu naan jedheenaan kanarratti wal dhabbii hin qabnaa nan gala malee jennaan ayyee galii egii nan gala malee jettee ji'a 4 naaf kenna. Guyyaa 4 naa kan isin jaa? Eeganiin galee Ji'a afuriin booda kottuu naan jedhe. Ji'a 4 booda kottu jee? Hee. Maallaqni ati itti ergite hoo akkam godhe? Omtinni baase wayii omtinni naa godhe wayii hin jiru. Sheeka waan itti godhe hin barre an dhiiseetuman bakka nan galaa jedheetuman murteeffadhe an. Ayyee duba harka duwwa galtaa? Maal godha ree sheeka waa tokko faayidaa illee hin qabu nan bakka Aya. birriidhaan adda waliin baafne. Ji'a 4 booda galii siin jee? Ji'a 4 booda galii siin jeenni? Ji'a 4 booda galii naan jennaan ji'a 4 sanaan booda immoo natti qaqayyaramuu qabe haalli isaa akka argisiirraa. Namnis waan haa himee namaa waliin jiraataa waan akkasii jennaan haasaa namaa kana hin amanuu jedheen tooftaa silkii isaa hidhachuu eegale akka gurra kootii yookiin ija kootii ragaa qabatamaa naaf ta'uudha jedhee. Ayyee. Waanuma hundaayyuu waan namni natti hime kana karaa sanaan hordofuu qabee dubartiidhaan haasaa afaaniiti jedheetuman dhiiseetuma ammas hin jijjiirre karoora koo galuudhuma yoo jedhu dhumarra immoo suuraan taane wayii dubartii waliin jiraatu ta'ee Allahu a'lam dubartii ollaadhuma waliin argachuu jiraannu suuraa hin taane wayiitti arge. Ayyee. Suuraa barakallahu fiikum dhiifama suuraa qaamuma qullaatti argee naasirratti garaa koo muradhee kabajni hin qabu jaalalli isaas isaas natti dhagahame kanaa waliin kalasilaayyuu haaloo garaa wal bifneerraa wanti abdadhu tokko illee hin jiru hin barbaadu jedhee isatti illee himee waan hordofii kootti illee itti himee nikaa koo naaf kenni jedheen. Nikaa kee siin kennuu naan jedhe mee akkamii nikaanni duraanii hin jiru mee akkanaan bu'a moo laazimii naa kennuu qaba moo akkamii mee hordoftiin kan koo immoo haraama moo halaal isa hordofuudhaaf gara kootiin kan na barbaachisu. Duraan dursee beektaa wanni jiru maallaqa sumaatutti ergee qoyse jaarsi kee eega gartee wanni jee dalagatee jiraachuu qaba taakka jee ati maallaqa gartee asii daleeydu isarratti ergitee inni waan biraatti taphate waan kana amata meeqa guutuu iyyuma jirra nu dhageehuu dhabuunis hedduu nama naasisti yeroo hedduu gartee waan kana iyyinaa hin erginaa hin erginaa hin erginaan afaan biraatii miti kan dubbayyuu jiru si galu jiraami waan kana ammaa ati waan amma meeqa daleeyde kasaarte jaarsummaan gartee itti hidhaadhuu dalagi siin jee ulaalme wamin ajaa'ib viizaa itti hidhaadhuu dalagii siin jee inni immoo ta biraatii hojii gartee rubbamaa gartee chitti akka fedhe wanni ta'a. Tanaafuu atii tun eega gartee waan adda addaa isa gartee feetu dalagadhuutii gali. Si galu jiraame? Na dhageessaami? Dhagaa. Immoo nikaan kee akkasuma jira. Yoo wanni kun gartee wanni ati jettu tun gartee dhugaa ta'e nayii xiyyatteenii gizee galtee isin jidduu dubbatanii qaadii dheeyitee san gartee qaadiin isin jidduu dubbataa san akkas. Walaakin immoo waan keessan hin erginaa jennaa ammallee ittuma deddeebina inshaallah akkasii uqti tiyya. Barakallahu fiik. Nayiki jechuudhaaf yookiin sababa guddaa hin ga'u namni jedha namni tokko tokko akkami kun qaama isaa jechuun qaama koo jechuudha yeroo nam tokko nama halaala isaan taanetti ergu kanumaaf laaladhe waliin jiraachuuf illee kun onnee koo keessaa hin badu waan ta'eef nam murteessi adda ba'uu ishee akkami. Maal jettee? Sanumarratti duraan birrii koo sana kan balleessa illee ani garaa irraa murachuu hin feene anumtiin garaa irraa muradhee adda ba'uu filadhe bakka inni kan halaalan taane nama halaalan taane tokkotti qaama isaa qullaa itti erguun akka qaama kootti natti dhagahamee adda ba'uu filadhe kun. Ati footoo inni sitti erge sani malee maallee inni sirraa yaada sanillee garaas waa takkumaas hin goone irra dabarteef. Walaakin immoo dubbii footoo inni gartee dubartii wajji waliin ka'ee sitti erge santu garaa si balleesse. Akkasimi? Akkasi. Akkasi ayyee. Aya inshallah. Asalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sheeka gaafii qaba. Ayyee. Aloo. Si dhaga'aa. Gaafiin tiyya abbaan manaa kiyya biyya jira. Abbaan manaa kiyya biyya jira irreecha manni yaa'u kana dhaqee jechuun dhaqee bakka sana osoo ga'uu hin taane waliin deemaa Oromoo tokko inni jennaan ani lakki hin deemini wanni kun haramaa jedheen. Ayyee. Awwa gaafii ajaa'ibaa qabdi sun gaafii gartee irreechaa fidde tokko irra darbe immoo irraa darbe. Lamada dawwali gaafuti. Asalaamu alaikum. Asalaamu alaikum. Asalaamu alaikum. Aloo, salaamu alaikum. Alaikum salaam warahmatullah. Aloo. Si dhagaya. Sheekha jaaraba. Ha? Gaafiin tiyya gaafii takkaan qabaa gaafiin tiyya waa'ee ijaabaa. Aloo. Gaafiin qaba. Gaafii gaafii ijaabaa itti itti fufa. Ayyee. Gaafii gaafachuu fayya dura kalee naa himta na jalaa bade sheekha. Kalee maaliin siime? Ana abdu kakajuu san dubartiin akkam jettan naa himtanii turtanii na jalaa bade. Hello. Ana abdu kaka. Hello. Hello, assalamu alaikum warahmatullah. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ana jirtanii ustaaz akkam? Fayya alhamdulillah. Maqaa Rabbi nagaa isin deebisee isin yaadnee turre. Yooga ati gaafuma takka qofa gaafadhu gaama duruu dhuftee moo ni guurtee? Inshallah gaafii yoo sa'aatiin naa kennee manaa dabaltanii ammaa fi mee gaafii kiyyatti haa ce'u. Itti ce'i ayyee. Gaafii kiyya amma waa'ee kunoo nama fakkeenya shayitaanni yoo itti kaatee jette keessa qaraanii keessaa baasan. Aya. Nama shayitaanni seene qaraanii itti keessaa baasan. Quraanatti qaraanii. Jinniin kunoo inni iyyisiisee hojii iyyisiisee jette quraanatti qaraaniitiin ammallee deemanii gurratti azaanaatti keessaa baasuun kun mee akkam? Quraanatti qara'uun ni jirti. Harkaan qabachuun hin ta'u malee dubartii wayitatti qara'an harkaan qabachuun hin ta'u. Dubra babbareedaa kana gartee khalwaa waliin seenanii jinni irraa baasaan hin ta'u. Namni bira taa'uu qaba. Namni bira jira. Obboleessi. Namni nama baay'een jira nama hedduu. Obboleessi. Isiin kun iyyitee gara. Obboleessi bira jiraachuu qaba. Rakkoo du'aatti deemaa yoo jiraate akkam godhame. Maayet. Ustaaz obboleessi hin jiru namni hunduu namni numa ajnabiidha. Gina nama baay'een jiran. Aya duboo itti qaraanayyee. Itti qaraaniitiin akkasumatti haa ta'u harkumaan qabannee keessaa hin baasanii itti azaanuun kun gurratti akkamii gurra gara gara rakkatee itti azaanaa dhiboo akkasi keessaa baasuun kun. Taazaanaan beeynu rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi gaafa gartee gurbaa gartee ni gaggaba mucaan xiqqaadha yaa rasuulallah mucaan kiyya kun irraa gaggaba akkana kana naani mee fidi jeeni ukhruj tu jeetti tufee ukhruj aduu wallah jeen jinniidhaan keessaa ba'e mucaa. Imaamu Ahmad ibn Hanbal fi ulamaa'iin gartee salafaa quraanatti ni qara'an. Yeroo takka takka gartee tumuulleen dhuftee ulamaa'ii gartee salafaarraa. Kanaa ala gartee angurratti azaanuu kanarraa hin beeku. Quraanatti qara'uun hin beeka. Eeshi amma quraana kana yoo qaraanii bishaanitti tufanii bishaan sanitti facaasuun bishaan bira kan itti keessanii tufaa bishaan facaasuun. Quraana kana gartee quraana bishaan gartee quraanatti qaraan. Itoo bira ta'aniitiin isatti illee tufaa bishaanitti illee tufaa kana bishaan itti facaasan qubaati. Ani daliila gartee bishaanii kana waan dhagaa irraan beeku irraan beeku hangaan arkuu nin barbaada malee irraan beeku ilaa ammoo ni nan beeku quraana irra qara'uun ni jirti. Eeshi gaafii isaa wal qabateetu ammallee mee quraana kana qara'uu nama irratti ishii hin qara'aniiti yoo akkana loon fa'a homaa homa kanneen hin qara'anii dhanii bishaan itti facaasuu jedhanii wanni akkasii hoo. Maal jettee? Loon fakkeenyaa fi namni kunoo waa beekaa looni akka waan ijaa maal maal jedhee namni quraana itti qara'u hoo. Looni. Ee sa'a fakkeenyaaf sa'a jennu akka ija ija godhate jedhaniitiin waatii didaa yookaan namuma didaa haadha ilmitu didee jettuma keessa kii jedha quraan itti qara'an. Oo loon loonitti sa'a loonii kana gartee maal maal didaa jaanii ija jaanii itti qara'u jechuu keeti. Ati quraanni da'u magaa'ee sigalee ittuma qara'an. Maal itti? Quraanni da'uma quraanni rabbiiti. Ittuma qara'an gaa. Kanaa achi waan biraan beeku. Itti qara'uun numa jee ittuma qara'an. Eeshi amma namatti qara'uu kun yoo namatti qara'anii namni kun nama musliimaa qofa ta'uu qaba moo nama kiristaanaa yoo ta'e jinni itti kaatee isiif itti qara'uun akkam? Yoo nama musliimaa qara'an nama quraana itti amanuu fi ka qara'uus itti qara'u kan irra qara'anis itti amanuu qaba. Sani qara'an. Abdurrahman obsi obsi dura. Kaafiruma ijoollee kaafiraati. Obsi ulaan danda'ini. Ta'aa hin gaa jedhee warri sheekotiin nu mormitu. Maa jette? Namuma quraanatti hin amanne nama kun kafaraa ijoollee kafaraa kanneen qara'uun hin ta'aa jedhee warri nu mormaa jiru akkam. Kaafira irra qara'uun ni ta'aa jee nama nu mormuu akkamii jechuu keeti? Daliila fidaa jiinka. Nama tokko irra ni qara'an. Nama irra ni qara'an. Torbaan hin geenye gaafa ji'a kana bulii tokko nama ka jiru kuweetii keessatti. Laalla. Laalla nama kaafiraa tokkotti qaraatee ati quraana irra qaraatee jinni san irraa baaftee eegas booda jinnichaa fi isiinillee islaamee jechuu ni dandeessa. Nama kaafiraa tokko irra qaraatee yoo jinniin seente irra qaraata irraa baafte jinnicha keessa jiruunis islaamee jettaan. Namarraa baafte ka kaafiraa kanaanillee islaamee jettaan akkasitti daawaatti godhuu ni dandeessa itti qaraatee dawaadha. Si galee? Akkas. Amma kunoo guyyaa gaafa tokko chaarjaa kana guyyaa akka 4-5 akkana gulle na fakkaata. Kuweetiin keessatti shayni wayii sharti amma isin keessan tanallee hin kenne kaafiratti quraana qara'uun hin ta'a. Maali maal daliilii kan kee jennaan quraanni namaa fi dawaadha jedha ayata quraana. Shifaa'u linnaas. Nama jedhee nama irra Shifaa'u linnaas. Musliimaa kaafiraa hin jenneetiin. Shifaa'u linnaas jee sirri shifaa'u linnaas jee naasiin kun gartee kaafira wa mu'minanii jala jira ilma namaatiif dawaa dhugaa ilma namaa cufaaf dawaadha. Siin jee bar itti qaraatee jinnicha keessa jiruunis islaamay. Namicha isa egaa jinnicha irraa baaftee booda islaamay yookaan wanni kun si deebi'aa wanni kun si rakkaa shahaadaa qabadhu islaamawii karaa rabbii qabadhu yoo jetteen daawaa irra goota. Sharti saniin malee baasuun hoo akkam sharti saniin malee kaafiruma akkanumaanii namuma jecha keessaa baasuun hin gahaa jedha beekamtichi nama mormee bakka. Irraa baafteetu. Kuweetii keessa sheekoo inni fakkaata. Irraa baafteetuma daawaatti goota yoo dideessuma dhiifta gaa. Diina ofii qabaasutu gaariidha. Maa jette? Sagalee ol fuudhi mee roobu jira. Garuu irrumaa baasutu gaariidha. Jinni sana irrumaa baasanii kanii islaamee didee carraa isaati irrumaa baasutu. Irraa baafteetuma daawaatti goota. Qabannee islaamuu qaba. Irraa baafteetuma daawaatti goota inshaallah. Irrumaa mee akkamitti kaafirratti akkamitti qaraana quraana kana? Wayyaa Rabbi. Akkami qaraanaa? Ee, namni kun garuu kunoo kafaraadhaatiin Qur'aana itti qaraanee kaaneetti namichi kun hadha of hin beekuutiin hidhaan hin islaamaa kaan hin didaa hin beeknu, akkamitti qaraanee kaanee boodarra Yoo didee sirrumaatti islaama dhiifte. godhuuf akkamitti itti qara? Yoo didee sirrumaatti dhiifte. Oduma jiru inni nuu gartee islaamummaa tana jaalatee itti dhufa. Akkas. Eshi ka Rabbi ka jaaru. Gaafii biraa dabalachuu danda'a ustaz? Eshi, ayyee, nama biraatiif kanna obsi, inshallah. Walitti deebina. Maal? Eh? Gaafii biraa harkatti dabaladhu. Haa, dabaladhu, baafadhu. Dabaladhu, ayyee. Eshi, gaafiin kiyya amma du'aayii yoo kadhatanii jiran harka ol qabanii kadhachuun kun akkami? Harka kun ol qaba, ol baasaa jedhaatiin kadhatan. Harka ol kaaftee wanni hojii gurraa ol moo ciqilee ol ol dabarsitee kana kadhachuu baanta. Viidiyoo ilaalu jirta? Ee, ol qaba harka, yoo harka ol baasanii akkanatti ol Akkanatti ol baasanii na arguu jirta? Amma viidiyoo ilaalu jirtaati live? Booda laala, amma hin laaluuti, amma arguu hin danda'u. Ee, ol qabanii eeysa dabarsu naa himi kaa. Harka ol qabuu kana ilaa qiyaasa eeysaati? Harka ol baasanii mataa ofii gubbaatti ol dabarsan, harka ol baasaa gubbatti jedhanii ol baasanii kadhatan. Yeroo tam ol baasaa jedhan? Yeroo du'aayii tamiiti? Bikka tamiiti? Yeroo du'aayii aadii masgiidumatti sheekotiin harka ol baasaa amiin jedha, harka ol baasaa ol baafnee harka kunoo akka ciqilee ceekuu gubbaa akka ol dabarsineetiin kadhan. Amiin jedha walii galanii. Duraan dursee wanni gartee irraa beeynu harka gartee qiyaasa gartee akkanatti qiyaasan kanatti ol fuudhuun dhufte si galu jiraami fi ammallee gizee gartee wanniidha, gizee maal jettan, istisqaa roobaa akkasitti gartee akkana godhee hangasi kadhate ta masgiida keeysaa ta salaataa gartee qiyaasa gartee akkasitti ol qaban san nuti waan agarre. Ee, roobaa jecha. Eh, Gizee akka fakkeenya istisqaa afaa bantiiti kadhatanii. San harka bantee akkasi kadhatte. Yeroo sana amma yoo istisqaa baanee kadhatan kana harka gombisanii kadhatan moo ol qabatanii kadhatan? Akkasii harka ol qabee gartee Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi kadhatee jira. Ee, warri harka gombisa quba. Eh? Si darbanii wati. Salaamu alaikum. Aloo. Ah, ayyee. Ustaasa, gaafiin qaba. Ayyee, sagalee ol fuudhu. Daa'iman qaba, maqaa Rabbirraa kaasee. Daa'imaan qabaa? Maqaa daa'ima ee Rabbirraa itti baase maqaa. Maqaa isaa Rabbirraa jetteen? Ee, Rabbirraa jedhee. Maaliif jechuu dandeessa akkas? Maqaa akkam? Rabbi irraa. Dhuga, wanni cufti Rabbumarraa. Galee maqaa biraan waan abdeet. Rabbirraa waan argadhe jechaaf Rabbirraa jedheen. Daa'imni dhiira moo dubartii? Dhiira, dhiira. Ayyee, maqaa gaggaarii baasiif, maqaa babbareedaa. Maqaa bareedaa, maqaa Rabbiin jaalatu baasiif. Maqaan Rabbiin subhaana wa ta'ala jaalatu ahabbul asmaa'i ila Allaahi Abdurrahmaani wa Abdullaahi jedha Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Salaamu alaikum. Hin ta'u jechaadha sun. Ee, ustaaz, akkam nagaa? Xiqqoo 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 dhaabbadhee si deebisaa fi live irraan jira. Isin tifin dawwala naa obsi keessatti. Egaa dhala keessaa miukti maqaa babbareedaa baasiin jee. Namayyuu Rabbumarraa argate, namayyuu ilmoo wayitaa argate kadhabee argees kamaal jees cufa gartee Rabbumarraa, Rabbumaan namaa kanna san beekama. Walaakin immoo maqaa jajjaalatamaa Rabbiin subhaana wa ta'ala jaalatu waan jee Rasuula islaami Ahabbul asmaa'i ila Allah. Ijoollee teessan beektaa, ijoollee haqni gartee ilmaan keenya nurraa qabuurraa maqaa babbareedaa ilmaan keenyaa baasu. Maqaa babbareedaa, maqaa gartee Rabbiin jaalatu baasuufi gaarii. Galee? Akkas, tanaafuu maqaa gartee babbareedaa, maqaa Rabbiin jaalatu, Abdullaahi wa Abdurrahmaan kana baasiif ukti. Maqaa nagayaa baasi. In qaba, Zaakir illeen jedhama, garuu ani Rabbirraa jedheeni namni gariin maqaa kaafiraati akkas hin jedhiin naan jedhanii isin gaafadha yeroo baay'ee isin Yookaan Zaakiruma san irra dhiifadhu. Yookaan kabiraa baafadhu, yookaan Zaakiruma irra dhiifadhu. Khalaas, hangasu. Ayya, inshaallah. Ay, galatoo. Salaamu alaikum. Ala. Ah, salaamu alaikum. Ala. Oh, Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam sheena war nagaa naguma? Nagaa kam, fayyaa? Ala. Oh, sin dhagaa. Nagaa jirtanii, fayyaa qabdanii, akkami? Nagaa qabna, alhamdulillah. Baga nagaa. Baga nagaa qabattan ka yeroo baay'ee ka kheyrii nu facaasaa jirtanii, fajazaakumullahu khayran. Amin, amin. Walumaanuu, insha Allah. Rabbi isin haa jaalatu, Rahmaan isinirraa haa jaalatu, hedduu nu boonsaa jirtanii, hedduu agartanii kaa nu gammachiisaa jirtanii. Amin, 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 Allahu. Rabbi isin faana haa jiraatu, kaa muraada keessan awwala akiratti agartanii kaa Rabbi isinii haa guutu. Amin, amin. Umuriin keessan haa dheeratu, rizqiin keessan bara haa taatu, ta'an immoo uf biratti isinii kadhanna. Insha Allah, amin. Jazakallah, galatoomi, galatoomi. Wayyaak, wayyaak. Kanaafi gara kaaniin gaafii tokko qofa isin gaafachuu barbaada. Ayyee. Ala. Si dhagaya. Gaafini wahii kiristaana turtee ma seentee ji'a 8 geettee turte. Ayyee. Mucattiin tun immoo biyyatti agartanii heerumtee turte. Eega heerumtee immoo jaarsan wal dhabaniitiin achi immoo biyya kana dhuftee, biyya alaa immoo dhufnaan asitti immoo amantii musliimaa qabattee jechuudha. Aya. Amma immoo eeguma turaniitiin amma ji'a 8 geette, amma immoo nama wayii xiqqoo namni sun agartanii ka tokko ka haraamaa fi halaala addaan beeku inni isa sanii wajji haasayanii, inni sun immoo si fuudha fedheenii waliigaltee uumanii. Ayyee. Kanarratti immoo eega waliigaltee uumaniitiin hin jedhaniin booda anillee nama kana agartanii silkiin malee, obbolummaa Rabbii malee waa qaama wanna ni beeku tokko hin jiru gurbaa kana jechuudha. Isillee immoo silkiin malee qaama wanna ni beeku tokko hin jiru. Ayyee. Amma immoo isin kalaasii si wakkaladhee nikaaya kalaas na godhi naan jette. Ayyee. Ani immoo isin wakkalattullee ka agartanii ka osoo nama hin gaafanne ol ka'eetiin nama sheekaa asitee yoo nikaa godha kana wakkalatte yoo jedheen agartanii kanatti ulfaatee isin gaafadhe. Kanaaf deebii isinirra barbaadaa jechuu barbaadeeti. Mucayyoon tun biyyatti seerumteemi? Heerumte, biyyatti heerumteerti. Ayyee, sana adda deeman. Wayita isaan kiristaana garuu. Eegaa, kiristaana naaf gala. Adda deemanii. Adda fixannee ta'e ka duraa saniin. Ka duraa saniin kaas biraafuu deeme kaa isin amma ani muslim, ani muslim, isin kaafira, waa'ee isaatu nama natti kaasuu hin fedhu jette, isin garuu heerume immoo himteerti. Warri gaafatanii beektaa, mucayyoon yoo gartee ol kitaabonni taates dubbii qacoolatti keessa hubadhaati. Akkaataa yoo isinii galte, akkaataan gizee isinii galte, haalli cufti gizee isinii gale waan gootan yoo isiin gartee heeruma barbaaddu taate, abbaan silaa'uu ni kaa godhuu hin danda'u. Yoo abbaan gartee warri isaanii kaafira ta'e, warri kaafira yoo ta'e ni kaa godhuu hin danda'an. Isin immoo wanni godhuu dandeessan, yoo dandeessan gartee qaadiitti ni kaa gootan. Yoo Suudii qaadiin dhaquun yoo ka ulfaatu taate, imaamman masgiidaa ka gartee ganda sanii ka nama keenya ka Oromoo sanii wajji mari'attanii, sheekojii wajji mari'attanii akkasitti ni kaa gootan, inshaallah. Jazakallah khayr, jazakallah khayr. Kalaas kan illee immoo imaama masgidaa gaafannaan rakkoo hin qabu naan jedhe imaamtichi, garuu immoo ani isarraa quufuu dadhabee isin gaafadhe. Akkas. Kanaafi naaf galatoomaa, nuuf jiraadhaa isiniin jechuu barbaadetti. Haya, haya, galatoomi, jazakallah khayr jazaa. Ayye, salaam. Alaikum salaam. Ayye, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Aloo. Oh, assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam sheeka jirtani? Jirra, alhamdulillah. Sheeka, gaaffii qaba. Ah. Osoo soomaa jiranuu yoo funyaan nama funuune, funuunetu yoo dhiiga funyaan keessa nama baatu soomaa jiranuu akkamitti ilaalama soomni sun? Maal maali? Osoo soomaa jiranuu jechuudha, funyaan nama funuune, funyaan na funuune jechuudha osoo soomaa jiru. Soomana totoon jiru yoo Funyaan dhiiga nabee jechuudha. Dhiiga san wayii garte yoo dhiigni sirraa yaa'e, odoo soomanni qabdu, soomanni kee ni bada wanni jaamaan jiru. Funyaan jechuudha, funyaan kiyyaani bartani. Ee, beekee bar, soomanni kee umaan ta'uun je funyaan irraa dhiigni sirraa yaa'e, ati dhiiga hanga sirraa hanga sirraa dhaabbatu gartee akkuma waa ofi goote, kalaas hangasuma dhiigni sirraa ba'eef soomanni kee hin furamu. Walii gallee? Bishaan mana bishaan beellaa inni fuula kiyya dhiqadhe yeroo funyaan na funuunu jechuudha. Soommanni sun hin ta'u jechuudha. Maali? Funyaan kiyya na funuune, funyaan kiyya jechuudha bartanii, funyaan na funuune. Aya. Soomni sun Funuune. hin ta'amu, hin ta'u. Soomanni ta'amu hin ta'u. Eeyyee. Soomanni bar umaan ta'uu si jechuu jira ukti. Soomanni umaan ta'u. Eessi, gaaffii biraa qaba. Gaafadhu. Aya, gaafadhu. Ofii hajji deemuu danda'a, warra ofii, warra kee yoon haadha kee yookaan abbaa kiyya hajji yoon erge wayyama, ofii kiyya yoon deeme gahaa jiru qaba? Dura hajjii sirra waajiba qaba, sirratti waajiba. Haadha abbaa kee geessuumi dura sirra waajiba. Maallaqa yoo harkatte sirra waajiba dura. Haadha abbaa keetirra waajiba miti yoo isaan umaan qabaanne. Eessi. Gaaffii xiqqoo isin gaafadhu, gabaabsee ammas dhiifama isheeti. Aya, dafii gaafadhu tamaayiitu. Gaafadhu dafi. Bartanii mana alaabaa hojjedhaa jechuudha. Ni icitaa bar, maali maal jechuu jirta, maal haasa'u jirta, maal haasa'u jirta, telefoonni kee ni icitaa. Haloo. Si dhaga'utti hin jiru, ukti. Mana arabaa jira bartanii, arabaa jira jechuudha. Ni icitaa, baafadhu. Akkasii obboleeyyan keenya, jazaakumullah khair jazaa, walitti deebinaa yoo rabbi je sagantaa wal qixxeeffachuu jirra bi'iznillah. Gaa rabbi walitti nu haa deebisuu. Jazaakumullah khair jazaa. Gama kiyyaan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, nagaatti.